رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وسلم أجمعين. أما بعد، أيها الأحبة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وها نحن قد بدأنا درسا من دروس كتاب رفقا أهل السنة بأهل السنة. Barumsa karaa jalqabnee duraan jirru kan رفقا أهل السنة بأهل السنة jedhu barnoota isaa jalqabnee jirra, itti dhiyaadhaadha. Fasliin irra jirru mata duree موقف أهل السنة والجماعة، موقف أهل السنة من العالم إذا أخطأ. Namni tokko yoo ni fi dogoggore, aalimni tokko yoo ni fi dogoggore, ahlusunnaan ejjennoon isaan isarraa qaban akkamii? Dogoggorri isaa homaatii miti, dogoggora isaatis ni fudhanna jedhaniiti waliin deeman moo eega taraa takka dogoggore hallayyaa abuu jedhanii dhabamsiisan moo jiddu jireetii tahaniiti dogoggora isaa san irraa darbanii waan sirriidhaa dhiisa fudhatanii waan jiru sanirra jirraa, sanirraa duuba irra yaada xumuraarra jirra jechuu san maali? وهذه نقول عن جماعة من أهل العلم في تقرير وتوضيح اغتفار خطأ العالم في ثوابه الكثير. قال الرجل رجل: وهذه نقول هيا kuni ragaalee hedduu yookiin ibsa hedduudha fenna naqli عن جماعة من أهل العلم hedduu jammaa tuutowwan warra ilmi irraa tahan irraa kan naqqalle jechuu, kan ifinne jechuu, في تقرير mirkaneessuu keessatti، وتوضيح addeessuu keessatti، اغتفار خطأ العالم dogoggorri aalimaa kadhiifama godhamu، في ثوابه الكثير jechuun waan sirrii inni qabu hedduu isaa keessatti jechuu. وهذه نقول tun naqliileedha takkaahuutun gartee gabaasa je عن جماعة من أهل العلم jamaalee warra ilmi irraa kan ifennu iyyee hanga tokko warra ilmi irraa kan ifennu، في تقرير وتوضيح اغتفار خطأ العالم mirkaneessuu keessatti takkaa'u raggaasisuu takkaa'u gartee addeessuu keessatti jaa، اغتفار خطأ العالم dogoggorri aalimaa ka gartee dhiifamni godhamu jaa, dogoggorri aalimaa ka dhiifama godhamu، في ثوابه الكثير jechuun gartee gaa kunoo waan qabu gaarii hedduu inni qabu keessatti. Aalimni tokko bar guyyaa tokko akkas ta'e, gaafa tokko akkana ta'e, gaafa tokko akkana ta'e, wanni ni beektuuf maaliif ni beekta hedduu qabaateeti jechuu. Wannummaan irraa lakkaa'uu dandeesseefu eega dogoggorri isaa sana hammam takka jettee wannummaan lakkaa'uu dandeesseefu kasirri dogoggora sun hangana jettee beekuu wanni dandeesseefu waan hedduu inni dalage keessaa baafameeti jechuudha. Mee guddisii 100 haa ta'u, sirriin isaa hoo meeqa? Wanni inni gaarii dalage meeqa yoo ta'e, dhibbuma sun hin ta'u bar. San bira caalaadha ta'a malee. Haaya, kun dhaggeeffadhu. قال سعيد بن المسيب. سعيد بن المسيب warra taabiyyoota irraa, warra hijiraa bara 93 irraa akkini jiru: ليس من عالم ولا شريف ولا ذي فضل إلا وفيه عيب، ولكن من كان فضله أكثر من نقصه ذهب نقصه لفضله، كما أنه من غلب عليه نقصانه ذهب فضله. Akkana je: ليس من عالم عالم irraa waan taane, nama ilmii beeku jechu، ولا شريف nama kabajaa qabu, nama sadarkaa qaburraa waan taane، ولا ذي فضل namuma gartee caalmaya qabu, nama jajjabaadha jaan, nama hayyuudha jaan. Nama beekaadha je'an tokkorraahuu waan taane, illaa wa fiihi ceybun, yooniif hirrina qabaate malee je'a. Mee laali jecha ulamaa Islaamaa, aalimuma tahee je'a, namuma akkaan kabajaa qabu tahee je'a, namuma akkaan sadarkaa qabu tahee je'a, hayyuu fadhe tahee je'a, beekaa fadhe tahee, jabaa fadhe tahee, illaa wa fiihi eybun, ka eybii hin qabne numaa hin jiru je'a. Man alladhii maa saa'a qattu wa man lahu lhusnaa faqatu jennu sanii bar. Namnummaan hamtuu hoggu takka hin qabne, ka toltuu qofa wali qabu eeysa jira jechuudha bar. Haya, walaakin ammoo man kaana fadluhu, namni tolli isaa tahe, namni sadarkaan isaa takkaa'u caalmayni isaa tahe, aksara min naqsihi, hirrina isaarra hedduu ka tahe, dhahaba naqsuhu lifadlihi, dhahaba naqsuhu, hirrinni isaa sanni deema, lifadlihi, toluma isaa saniif deema, toluma isaa saniif deema je. Namni wanni gaariin isaa hanqina isaarra guddatte, gaarii isaa santoo hanqina isaa san dhabamsiisaa je, sanuma laaltee bira hutta je. Kama annahu, akkuma bar, man ghalaba alayhi nuqsaanuhu, namni irranni isaa injifate, dhahaba fadluhu, tolli isaa gartee gaariin isaa dhabamutti je. Namni tokko immoo yooniif kan fasaanni isaa guddatee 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 toltuu waa xiqqoo qabaatu taate, bakka irraa qabatan hin qabu jechuu, san bakka irraa qabatan hin qabu jechuu. Akka fakkeenyaaf gurguddaa warra bida'aadhaa kana kan hamma jiru jiruu isaa waqqafee, bida'aadhaan nama yaamee, warra sunnaarra bobbahee, bida'aa sunnaa godhee, sunnaa bida'aa godhee, waan gaarii hamtuu godhee, hamtuu immoo gaarii godhee, hamma jiru tanarra nama tajniida godhee, nama jaaree, nama akkasitti biyya fitinaadhaan ol dhaabe san, toltuu isaattis takkanaa takkanaa takkaa jira jedhanii barbaadan jechuudha. Sharriin inni godhe guddoodha mire, toltuu isaa waa xiqqoo sun hin barbaadan jechuudha. Laakiin ammoo namni gaariin isaa guddaadha. Hamtuun isaatii fi badiin isaa yookiin hir'inni isaa waa xiqqoo fatee sun sanuma keessa dhabameetuma, osuma haasoftu, osuma deemtu, guuneef irra dheeyte, yaaboo sheeyni keenya bakka sanillee akkanaa fi akkana jee, dubbiin sana ammoo sirriidhaa mi'atteetuma bira qotta jechuudha. Akkana gaa namni haqaaf deemu. وقال غيره، ammaas keeysan ta'e bin ta'in akkana jedha. لا يسلم العالم من الخطأ، فمن أخطأ قليلا وأصاب كثيرا فهو عالم، ومن أصاب قليلا وأخطأ كثيرا فهو جاهل جي. لا يسلم العالم جي، عالم نجيم به، بيخام فد نجيم به، من الخطأ، dogoggora irraa je. Sheekha boluu feete je, dogoggora irraa nagayaan bahu je. فمن أخطأ خيرا، hedduu harkate، فهو عالم، عالم jennaanii je. Aalim jechuun ilmii tana keessa bahara tahee, fannii tana keessa bahara tahee, waa hunda lafa kaa'ee, dogoggorri isaa tokko tokko irraa mul'achuudha jechuudha. Dogoggora hamma xiqqaa saniin ilmi aalimummaa isaa irraa fuudhuu hin dandeessu. ومن أصاب قليلا، ammoo namni wanni inni gattame, namni wanni inni sirriin isaa gaariin isaa gartee gaa kunoo waa xiqqoo taate, وأخطأ gartee gaa kunoo كثيرا ka hedduu وأخطأ كثيرا ka hedduu immoo dogoggoree, wanni inni harkate, wanni sirriidhaa ta'e inni dalage waa xiqqo taheeti, dogoggorri isaa hedduu ta'e jechuudha. Namni tokko yoo nifi kan akkas tahu taate، فهو جاهل، san jaahila jaamaa je. جامع بيان العلم وفضله، ابن عبد البر lallatta jechuudha. وقال عبد الله بن المبارك، عبد الله بن. Mubaarak akkana jammas Abdullah Mubaarak jechuun warra bara hijiraarraa ama 1000 maali ama 181 warra du'e irraa akkana jedhe. إذا غلبت محاسن الرجل على مساوئه لم تذكر المساوئ، وإذا غلبت المساوئ عن المحاسن لم تذكر المحاسن jedhe. إذا غلب محاسن الرجل kun fi gaariin namtichaa injifatte على مساوئه hamtuu isaarra، لم تذكر المساوئ hamtuun sun hin dubbat عن المحاسن gartee toltuurra، لم تذكر المحاسن toltuun sun immoo hin dubbatamtuu je. Namni tokko fe'eeti toltuun isaa guddattee hamtuun isaa waa xiqqoo taati, sun hin dubbatamtu jechuun bar kophaachi baafamtee inni sun guyyaa san tana dalagee, tana je'ee, tana qaba jedhanii achi baafamtee sun hin dubbatamtu jechuudha malee, yoonii fi irra dhufte hamtuu isaa sun numaa hin tuqin jechuudha miti. Tun badii jettee tuma bira kutta, sun dogoggora jettee. Namni tokko immoo akka jirutti wanni inni dalagu hamtuma, hamtuma, hamtuma taatee waa xiqqashu khayrii yoon irra keessa jiraattu taate hanga san hin dubbattu jechuu. Maaliif jennaan, namni kun akka jiru sharriidha gaa'e, wanni inni fitinaadha, wanni inni addunyaarra dhaabuudha jiru tunuyi eega wanni hanga kanarraa dubbattu hin jirtu jechuu. سير أعلام النبلاء للذهبي keessatti kana dubbate jechuu. Ayye, وقال الإمام أحمد، إمام أحمد أمو كان جاء لم يعبر الجسر من خراسان جي خراسان الرا دلدل قد بشان خراسان النتي أسن دبر ريجي مثل إسحاق نمني كإسحاق جي عالم ما خيس، يعني ابن راهويه. إسحاق المقرارة جنين زنكا إسحاق ابن راهويه بانه namni akkasaa ka dildila nutti as dabre jechuun jisrii Khuraasaan guddaa san kan nutti as dabre hin jiru je. وإن كان يخالفنا في أشياء je, waan garii garii keessatti illee kanu khilaafullee yoo ta'e jira, waan garii garii keessatti illee nu wal dhabaa je. Wanni Ishaaq ibn Raahaweetii fi Imaamu Shaafi'iin faan, Imaamu Ahmad faan irra wal dhaban hedduudha beeki. Garree je, nama akka isaa ilmii beeku, aalim akkasaa kan dhufe takkaan agarree je. Lakkina waan garii garii keessatti illee yoo nu khilaafe garii keessatti illee wal dhabnee je. Maaliif? فإن الناس لم يزل يخالف بعضهم بعضا yaaboo namni hin deemne gariin isaanii garii khilaafuu irraa hin deemne je. Gariin isaanii garii khilaafuu irraa hin deemne jechuun namni wal numa dhabaa je. Sababa gartee waan takkarra wal dhabaniif jecha eega inni ilmii hun beeku jedhanii ilmii walirraan fuudhan jechuudha bar. سير أعلام النبلاء immas kunis. وقال أبو حاتم ابن حبان، ابن حبان كان جماس كان عبد الملك جي عبد الملك، يعني ابن أبي سليمان بنابر، عبد الملك ابن أبي سليمان تكون من خيار أهل الكوفة، علماء gurguddoo warra Kuufaa irraa ta'e je، وحفاظهم jechuu huffaaztoota isaanii irraa ta'e je. والغالب je, ammoo irra guddaan على من يحفظ nama hadiisa haffazee ويحدث odeessu irratti، من حفظه hifzii isaa irraa odeessu أن يهم dogoggoruudha je. Irra guddaa ilaalanni dogoggora je. وليس من الإنصاف immoo haqaa mitii je، ترك حديث شيخ ثبت hadiisuma sheeyticha nama gartee sabaataan deemu hadiisa isaa dhiisuun je. Sabtii jechuun gaa nama sahiiha jechuudha bar. صحت عدالته je, kan adaalummaan isaa sahiiha taate dhiisuun، بأوهام يهم في روايته je, dogoggoroota sassehaalee riwaayaa isaa odeessuu isaa keessatti duraata taatuun sanii jecha hadiisa isaa dhiisuun gaarii miti je. ولو سلكنا هذا المسلك osoo adeemsa kana akka qabannu taate, adeemsa kana akka fudhannu taate، للزمنا nu qaba taa je. Maaltu nu qaba?. Tarku hadiisi Zuhrii wa ibni Jureyji wa Thawrii wa Shu'ba. Hadiisa Zuhriitii fi ka ibnu Jureyjiitii fi ka Thawriyyiidhaatii fi ka Shu'baadha, sheekkan gurguddaa kana yoo nifi woma takka ka kakkalaxaalee takka takka ka dhiifnu taate, kanallee dhiisuudha qabna gaayii jee. Maaliif? Li'annahum ahlu hifzin wa itqaan, ummanni kun warra hifziidhaati, warra itqaana qabu, warra hadiisa akkaan tolche. Wa kaanuu yuhaddithuuna min hifzihim, hifzii isaanii irraa odeeysan. Walam yakuunuu ma'suumiina, ummanni kun tiiyfamoodhaa miti jee. Hattaa laa yahimuu fi riwaayaati, hamma riwaayaa keessatti wahamiin gartee wanni akka sehaadhaa yookaan shakkiin dogoggorri xiqqaan tokko keessan hin dhufanii hamma jennu takkatti, ummanni kun ka tiiyfamoodhan jennuun. Balil ihtiyaatu, dhugaa yoo nifi dubbanne jee, al ihtiyaatu qaroommatuudhaatiitu, balil ihtiyaatu wal owlaa jee, qaroommatuunii fi akki irra caalu fi mithli haadhaa, fakkii kanaa keessatti, qabuulu qeebaluudha maa yarwi thabtu min alriwaayaati, maa yarwii waan odeeysu, athabtu jechuun namni sabaata qabu kun jee, min alriwaayaati, riwaayaaleerraa riwaayaa isaan odeeysan. Eega warri gartee sahiiha ta'an kun, warri adaalaa ta'an kun, warri darajaa sihaati jiran kun waan isaan odeeysan qeebaluudha jee wanni caalu. Watarkummoo dhiisuudha jee maa sahha, waan mirkanaa'e, annahu wahima fiihaa, keessatti gartu waan kana keessa inni dogoggore, maa lam yafhash dhaalika minhu, waan dogoggorri isaa sun hin fokkotiniin jee, hattaa yagliba, hamma injifatutti, alaa sawaabihi jee, waan sirrii isaa hamma ifa baafatu takkatti waan shakke dhiisuun irra ihtiyaataa, irra oowlaadha jenna jee, irra caala jenna jee. فإن كان كذلك، yooniif immoo ifa baafate dogoggoruusaa, waan wanni sun sirrii miti jechuu yooniif kan isaaf ifa galu ta'e, استحق الترك حينئذ, yeroo san dhiisuudha haqa godhataa je. Amma laal akka godhe garte, akkin isin jechuudha jiru, ulamaa'ii islaamaa warra akka Abdulmalik ibnu Abi Suleymaan kana faa, warra haafistoota, namni haffazee jiru hifzii irraa guunii fi odeessu, hadiisa waan takka takka irraa hir'isuun, wal duraa duuba dabarsuun numa arkamaa je. Sanii jechaa ulamaa akkanaa hadiisa isaaniin dhiisanii je. Odoon beeka kanaa jechaa dhiisan taate je, sheekan gurguddaa warra akka Zuhuriitii fi wal fakkaatota isaanii dhiisuudhaan nama qabataa je. Akkasirra je, ummanni kun tiifamoodhaa miti. Akkaataan irra caalu, wanni gaariin qaroommatanii waan gartee shakkanfaaf irraa dhiisuu ji. Waan shakkanta dogoggorri siidhaa hedduu ifan bahin ta ammoo qacellotti dogoggorri siidhaa ifa bee guututtuu dhiisuun barbaachisaadha je. وقال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله، أما شيخ الإسلام ابن تيمية دا warra bara 728tti irraa akkana jedha: ومما ينبغي، وهو barbaachisurraa, أن يعرف beekamuun, أن الطوائف المنتسبة، gareen birkiftu, إلى متبوعين، karaa gartee hordoftoota, warra gartee namni isaan jala deemu, imaammanitti jechuu, warra ummataaf matbuu'ate jechuu, jala deemamtoota jechuun bar, kan namni isaan jala deemu, في أصول الدين والكلام je, usuula diin keessatti, waan dubbatan hunda keessatti, warri gartee xawaa'ifni waan kanatti if hirkisu, على درجات, sadarkaalee hedduu irra jiran, darajaa hedduu qaban. منهم isaanirraa, من يكون قد خالف السنة, ka sunnaa khilaafuu jira, في أصول عظيمة, hundee guddoo toohida keessatti ka sunnaadhaan wal dhabu. ومنهم من يكون, ammas ka ta'u jira, إنما خالف السنة, ka sunnaa khilaafu, في أمور دقيقة, waan xixiqqoo keessatti jechuu. Warri gartee firaqa jennuun, kanni dogongoran jennuun, karaarraa maqan jennuun kun wal dhabanii jaabar. Sheekul Islaam kan hundee guddoo waa'ee amantiidhaa guddoo keessa wal gartee khilaafa fiduu jiraa jee, kan ammoo uummata xiqqoo. Yoon if ilaalte waan xiqqoo keessa khilaafa fiduu jiraa je. ومن يكون قد رد على غيره من الطوائف الذين هم أبعد عن السنة منه je. ومن يكون nama ta'uu jira قد رد ka deebisaa deebisu على غيره ka isan ta'in irratti من الطوائف gareelee الذين هم أبعد عن السنة منه warra sunnaarraa isarra isa gartee bifuu sunnaarraa fagoo kana warra isarra fagoodha yaa warra isarra shari'aa diinirraa achi fagoodhaatirra karaddii godhuu jira je. فيكون محمودا agguusun faarfamaadha tahaaya فيما رده waan deebise keeysatti من الباطل baaxilirra وقاله tajii keeysatti من الحق haqarra. Masii galeera. Fakkeenyaaf nama lamaa jiraa jenna, isaan lachuutu karaarra dogoggora qaban, laakiin tokkotu irra hamaadha dogoggorri isaa, ammoo tokko irra wayyaa. Ka irra wayyaa kanaatiitu kaan san irra raddii godha jechuudha. Yeroo san ifiifuu irra jirtu, ati ifiifuu tana maal namarra raddii gootaan jettuun, baaxila deebise sanii fi haqa ji'e keessatti inninis faarfamaadha jennaan gaa bakka tana hubattanii. لكن يكون قد جاوز العدل ammoo inni haqa dabree harka haqa tarkaanfatee jira في رده raddii isaa sun keessatti بحيث جحد بعض الحق garii haqaa agguuniif falme ifiifis hamma gartee haqaa gartee dide san keessatti adlii irraa maqee uumennaan jechuudha. وقال بعض الباطل garii baaxilaa hajii san keessatti ifiifis ka irraa gadillee taatu baaxila hajii qabaa mire san keessattis haqarraa maqee, laakiin ammoo ka isaa olii karatti irra godhe san irratti sirrii dalage uumennaan jechuudha. Kanatti adda mataa adda qabaa jenna. فيكون قد رد بدعة كبيرة ببدعة أخف منها namni kun bidaa guddoo bidaa xiqqoodhaani bidaa guddoo deebisee jennaan. ورد باطلا بباطل أخف منه baaxila irra xiqqaatiini baaxila gartee ورد باطلا baaxila guddaadha deebise بباطل أخف منه baaxila san irra xiqqaadhaatiin jechuu. Tanuma isaa tana fakkeenya godhateeti yoo taatellee tana malee sun hin taatuu jee raddii godhe waan san deebise. Yeroo san duuba maal jennaan? Inninis baaxilumaan baaxila deebise, laakiin karra hamaadhaa deebisee jennaan. Baaxila irra sablaatiin karra guddaadhaa deebisee jennaan, atuu irran jirtuu sin jennuun jechuu. وهذه حال أكثر أهل الكلام kuno haalli warra hedduu ashaa'iraadha, warra ilmal kalaam kun haalli isaanii kanaa je. المنتسبين إلى السنة والجماعة kan nuti ahlu sunna wal jamaadha ifin jiru sun irra guddaan isaanii aqlii irra dhaabbataniiti mu'tazilaa irra raddii goona jedhanii wanni isaan deebisaniin sunis tanuma baaxilaati, laakiin ammoo eega irra as dhiyaattii jennaan jechu. Isiinis tanuma baaxilaatilleedha. Aya. Ayyee. Itti fufna jeeni barammas. Haalli isaaniitis maali? Haalli garii warra ashaa'iraadhaatis kanuma jee. ومثل هؤلاء إذا لم يجدوا ما ابتدعوه قولا يفارقون به جماعة المسلمين يوالون عليه ويعادون كان من نوع الخطأ، والله سبحانه وتعالى يغفر للمؤمنين خطأهم في مثل ذلك. ومثل هؤلاء فكين أمة إذا لم يجعلوا يرون هنقرن ما ابتدعوه بدعة في قولا جتة يفارقون به جماعة المسلمين جماعة مسلمات فارق أيوني فين قدين يوالون عليه ويعادون خيسا يتشا متنفتني إسا يتشا تلاتون فتن كان قدتين كان من نوع الخطأ يوقوز دوغو ناني akkasiin jiru garte yoonii fi bid'aa takka fidan jee, bid'aa saniin ammoo ummata muslimaatiin addan baaneen jammuma islaamaa kana keessa jiran bid'aa san fidatanii namni waan tana nuu qabate ni jaalanna, ka waan tana dura dhaabbate ni jibbina jedhanii ummataan hin faarayne. Wallaahu subhaanahu wa ta'aalaa hogguus Rabbiin qulqullaa'e ol ta'e yaghfiru lilmu'miniina khaxa'ahum mu'mintootaaf dogoggora isaanii ni araarama fi mithli dhaalika fakkii kanaa keessatti je. Walihaadaa waqa'a fi mithli haadaa kathiirun min salafil umma. Kanaafuu fakkii kanaa keessa hedduun salaftootaa warra nu dura dabre bu'an wa a'immatihaa imaamman isaaniitiis bu'an lahum maqaalaatun qaaluuhaa biijtihaadin jechoota qaban kanii qaroomataan je'an jechu katti yaadanii je'an wahiya tukhaalifu maa thabata fil kitaabi wassunnah waan qur'aanaa fi hadiisa keessa sabateen ta khilaaftu bikhilaafi man waalaa muwaafiqahu je wa bikhilaafi addaa je eenyuun adda man waalaa nama maxxanfate muwaafiqahu nama isa gaxxame wa caadaa ka xilaatoonfate mukhaalifahu ka isa khilaafe wa farraqa beyna jamaa'atil muslimiina ummata muslimaa adda facaasee wa kaffara wa fassaqa mukhaalifahu duuna muwaafiqihi je kafarsiisee faasiqa ji'een eenyu mukhaalifahu nama isa khilaafe duuna muwaafiqihi je ka isa gaxxame osoo hafuu fi masaa'ilil aaraa'i wal ijtihaadi waanuma raa'iidhaan je'an tanuma ijtihaadaa tana keessatti. Wastahalla ka halaal godhate qitaala mukhaalifahu nama isaan isa khilaafe loluuni duuna muwaafiqihi ka isa gaxxame dhiisee kaaniin loluu jechu. Fahaa'ulaa'i min ahli tafarruqi wal ikhtilaafi ummanni kun warra tafarruqaati warra addaan bahu warra ummata addaan facaase warra firqaati wal ikhtilaafi warra wal dhabiinsaati jennaan jechu. Waqaala ammaas akkini je wakathiirun min mujtahidi salafi wal khalaf hedduun mujtahidoota warra salafaa fi khalafaa qad qaaluu dalagan ja'an wa fa'aluunis dalagan maa huwa bid'a walam waan bid'aadhaa dalaganii walam ya'lamuu annahu bid'a bid'a ta'uu kan hin beekin immaa li ahaadiisa da'iifaa takkaa'uu hadiisan da'iifaaf zannuhaa sahiha kan sahihaaf ta'an jechuu wa immaa li aayaatin fahimuu minhaa takkaa'uu aayatoota irraa hubatan maa lam yurad minhaa waan irraa hin fadhamin kan irraa hubatan jechuu wa immaa li ra'yin takkaa'uu yaada ra'oohu yaadaniif jecha jechuu wa fil mas'alati kan waa'uma sun keessatti nusuusun ragaaleen lam tablughum isaan hin gahin jiru jechuu wa idha ittaqa rajulu rabbahu namni yeroodha rabbii isaa sodaate mastaxaa hamma dandeettii isaa dakhala fi qawlii ta'aalaa jecha rabbii ol ta'e keessa seena rabbanaa laa tu'aakhidhnaa in nasiinaa wa akhta'naa ka jedhu yaa rabbii keenya nun qabin in nasiinaa yoo nufi irraanfanne wa akhta'naa takkaafuu dogoggorree ka jeesan. وفي الصحيح أن الله قال ربي لين كجي قد فعلتها يتاتي كجي وقال الإمام الذهبي أما الإمام الذهبي نكنجي إن الكبير من أئمة العلم نمن قدان إماما الميرا إذا كسر ثوابه يوني في دوغورسا مالي حين سا ونين أركته سرين إسا يهدماته وعلم بيكمه تحريه للحق حق توتوته حق أرومته حق بربادون سا بيكمه واتسع علمه علم ساتس بلته وظهر ذكاء فتنمان ساملته وعرف صلاحه يغا قارو من نسا بيكمه وورعه رب سودان ساتي في واتباعه سنة اردفون سا بيكمه يغفر له زلله موچوچ سا isaaf dhiifama ولا نضلله nama san hin jallifnu jallaadhan jennuun ونطرحه isan darbinu وننسى محاسنه toltuu isaan irraanfannu je na'am dhugaadha je ولا نقتدي به immoo isatti isin hidhannu في بدعته وخطئه bidaa isaatii fi dogoggora isaa keessatti ونرجو له التوبة من ذلك sanirraa tawbaadha isaa kajeella malee je وقال أيضا ما ذكرني جي ولو أن كلما أخطأ إمام في اجتهادي نتسلاني في شوفما وان إمام نتوكو اجتهاد وان قرتي ججباتي جي خيستي دوغوغوري خيستي في أحد المسائل جي مسألة علمي تك تك خيستي خطأ دوغوغور مغفور الله إسافو ديفماتي. Silaa san irratti qumnaa alayhi irra dhaabbannee, wabadda'naahu warra bid'aa goonee, wahajarnaahu isaan oonne, lamaa salima ma'anaa nu wajjin nagiyan bahu lamnu nasrin walamnu munda, ibnu nasrilleen ibnu mandahilleen, walaa man huwa akbaru minhumaa ka isaan lamaa irra guddaalleen. Wallaahu wal haadil khalq ilal haqqi, Rabbiin isumaan nama qajeelcha kara haqaa, wahuwa arhamur raahimiin, isaatu irra rahmata namaa godhaa warra rahmata namaa godhuuti. Fanacuudu billaahi min alhawaa wal fadaadaa jedhe. Fanacuudu billaahi, Rabbin maganfanna, min alhawaa fadhii lubbuu jala deemuu fi wal fadaadaa jechuun haala hammaachuurraa Rabbin maganii jedhe. Odoonii fi namuma dogoggore hunda dhaabbanneetuma kan numuu darbannu taate namnu nafu jee bar. Waqaala eeydan ammaas akki jee innummaan kun itti deebi'ee, walaw anna kulla man akhta'a, silaa namnummaan dogoggore hundinuu, fi ijtihaadii ijtihaada isaa keessatti, ma'a sihhati iimaanii kan iimaanni isaa sahiha tahee jiru, wa tawakhiihi littibaa'i al-haqqi haqa jala deemuu kan eeggatee jiru, ahdarnaahu silaa waan inni dalage hunda bilaash goonee, wabadda'naahu gartee isaa warra bidaati jenne, laqalla ni xiqqaataa, man yaslamu gartee namni nagaya bahu, min al-a'immati imaamman irraa, ma'anaa nu wajjiniin ka nagaya bahu ni xiqqaataa je. Rahimallahu al-jamii'a, nama hunda Rabbi rahmata haa godhuuf je, bimannihi wa karamihi tola isaatiin qananii isaatiini je. Wahuwa waqaala eeydan ammaas Rabbiin akkana jedha. Waqaala eeydan ammaas maal je? Wanuhibbu sunnata wa ahlahaa, nuti sunnaa ni jaalanna, warra sunnaatis ni jaalanna. Wanuhibbu alcaalima, aalimaas ni jaalanna, calaa maa fiihi min alittibaa'i wassifaati alhamiida, hamma inni sunnaa hordofuu qabuun, wassifaati alhamiida sifaa faarfamtuu waan qabuun. Walaa nuhibbu immoo hin jaalannu, mabtadaa fiihi waan gartee achi keessatti bid'aa inni fide, bitaawiilin saa'ighin jechuudha bar. Ta'wiila meeysuu saa'ighin isarraa dhufuun maluun jechu. Wa innama alcibra ammoo gorsi ka jiru, bikasratil mahaasini nuti ka laallu jechuudha, wanni inni dalage hedduu tahuudha laallaa jedhe. وقال ابن القيم رحمه الله، ابن القيم ربي رحمته في كنجا: معرفة فضل أئمة الإسلام ومقاديرهم وحقوقهم ومراتبهم، وأن فضلهم وعلمهم ونصحهم لله ورسوله لا يوجب قبول كل ما قالوا. معرفة بيهم فضل أئمة الإسلام sadarkaalee imaamman islaamaa, wa maqaadiirihim sadarkaalee hanga isaanii, sadarkaalee isaaniitii fi caalma isaanii beekuun, wa huquuqihim haqoowwan isaanii beekuun, wa maraatibihim sadarkaalee isaanii beekuun, wa anna fadlahum wa ilmahum caalmayni isaaniitii fi ilmiin isaanii, wa nusahum lillaahi ka Rabbii fi rasuulii fi nasihaa yaadan san, laa yuujibu hin dirqaman godhu, akkana jechuun namaan kannu, qabuula kulli maa qaaluuhu waan inni waan je'an san hunda qeebaluu namaan kannu. وما وقع في فتاويهم من المسائل التي خفي عليهم فيها ما جاء به الرسول. وما وقع waan argame، في فتاويهم فتاوى isaanii keessatti، mas'alaalee، التي خفي عليهم isaanii irra dhokatte، ما جاء به الرسول wani rasuuli Rabbii dhufeen waan san keessatti isaanirra dhokatee، فقالوا ja'an، بمبلغ علمهم honga ilmii isaaniitti nama beekaniitu amma seeka ja'an، والحق في خلافها kana inni immoo faallaasii keessa jiru, hamma beekan ja'anii inni kara biraa tahees, لا يوجب san dirqaman godhu، اطراح أقوالهم جملة eega akkas tahan jecha isaanii guutumatti darbu, وتنقصهم gartee isaan xiqqeessuu fi والوقيعة فيهم waa'ee isaanii keessa bubuu. فهذان طرفان جائران عن القصد je. Kun moggaa lamaan zulmiidhaati jechu kan fagoodhaati، عن القصد haqarra. وقصد السبيل karaan haqaa، بينهما idduu lamaan jiraa. Isaan eega alimatan waan isaan jedhan hunda ni fudhannaas hin jennu, eega dogoggoran waan isaan dubbatan hunda ni darbinaas hin jennu. فلا نؤثم ولا نأثم jechu hin dilooynu. Yaa. Falaa nu'simu walaa na'asimu, ni isin tiisinu jechuudha. Akkana jechuun waan dalagan ijtihaada isaanii hunda irrattuu warra diliiti isaaniin hin jennu, walaa na'asimu jechuun ammas tiifamoodha isaan hin jennu jechuudha. Ilaan gaala amma jirutti. ومن علم له علم بالشرع، namni ilmiin shari'aa isarraa beekame shari'aa beekumsa eega والواقع يعلم قطعا، والواقع ammas waaqi'a kana namni beeku haalataa jiru يعلم قطعا jala muree gubbaa muree beeka أن الرجل الجليل namni sadarkaa qabu الذي له في الإسلام قدم صالح ka islaamummaa kana keessatti hirpha gaarii qabu, asxaa gaarii qabu, وآثار حسنة mallattoolee gaarii ka qabu, وهو من الإسلام وأهله بمكان kan islaamummaadhaa fi warra islaamaa kana biratti iddoo guddoo qabu, قد تكون منه هفوة nama akkasiirraa mucucci ni argamti, dogoggorri ni argama, وزلة mucucci هو فيها معذور ka inni keessatti uzuriin isaa godhamaa ta'e jechuudha. بل ومأجور inumaatu sawabeeffamaa haa ta'e الاجتهاد ijtihaada isaatiif. فلا يجوز hin gahu أن يتبع فيها dogoggora isaa san keessatti hordofamuun, ولا يجوز maas hin gahu أن تهدر مكانته وإمامته sadarkaaleen isaa sunii fi imaamummaan isaa baduun, ومنزلته tokkuma ol fuudhamiinsi inni ummata bira qabu من قلوب المسلمين qalbii muslimtoota irraa fuudhamuu hin qabu je. وقال ابن رجب ammoo maal jedha? ويأبى الله العصمة rabbiin tiifamuuni didaa لكتاب kitaabuma fedheehu غير كتابه ka kitaaba isaan ta'in jechu. والمنصف ammoo namni haqa dalagu من اغتفر قليل خطأ المرء في كثير من صوابه. من اغتفر jaabar nama dhiifama godhuuf قليل خطأ المرء dogoggora namaa xiqqaasan في كثير hedduu من صوابه waan gaarii inni dalagiraalee kasanuma keessatti dhiifama godhu. Alqawaacid keessatti fuula 3 irratti akkana je'ee je. Kana gaamma kun olaal فهذه نقول kajo jechoonni salafaa ulamaa islaamaa waa'ee rifqii irratti, waa'ee gartee giddugala deemuu irratti, waa'ee dogoggora aalimaa yeroo harkanii irratti ejjennoon isaanii kana fakkaatti. Odoon eebe kun kanaan ta'ee jiru maaltu fitinaa ta'e? Insha Allah darsii dhufaa jiru irratti itti deebina isinin jecha. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakumullahu khairan sheekh keenya. Hedduu nu galatoomaa, umrii nu dheeradhaadha isinin jenna. Hayyee, maasha Allah.